Fatiyaa, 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 Fatiyaa. Akkas gochuu hin dandeessaa ammatti laa. Ah. Akkas. Akkas. Akkamsa? Akkas. Manni kun wallaan mana tokko si wajjin hin bulu an du'ee bada malee. Anuu bulu wallahi. Awwal leelaa gabballaan mana si wajjin mana tokko keessa hin bulu warabbal ka'abaa of hin balleessa malee. Indee akkaataan itti nama dhuggattu kan biraati. Akkaataan nama xaqqastu kan biraa mee xaqqasaa nu agarsiisi. No, maanni mati ta'uu miti. Hin jirru barnu. Qola Xaqqasaa nu agarsiisi. Akkas. Eh? A'uuzu billah. Anaan jedhaan jirtu miti. Ilaa akkasidha. Oromoo taaptaap. Amiin. Inni immoo maali? Inni hidhi. Godhaan akkana akkasii. Fataa si godhachaa jira. Ilaa akkasidha. Akkana laali laali akkana ishii. Qoy mee isa akka keetii sanan jedha. Kana ilaa akkas godhe ilaa akkas ilaa akkas ilaa ilaa. Akkas godhe akkas. Akkasii. Astaghfirullah. Yaa Fatiyaa nama himatta. Qoy wallaahi ishii xaqasaa noo. Akkasii. Akkam. Ilaa akkas ilaa. Akka. Thank you. Akkasii. Lammanuu fadhu nu badhu. Eh? Okay, kanoo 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 shila. ያንቺ ነው የሚያስቀኝ ነው። Mee. Okay guys, isin jaaladha, isinin kabaja. Wayyoo Fatii Abor TikTok irratti san of argaaru bicha malee maaltu nagarramaa? Maaltu siin gee feemasii taataa fooloo si godhuu si guddisuu si galee Oromoon waan akkanaa jaallatti nama du'ee du'aa reeffa fooloo gootee hin argine jaartii andu alame. Ati du'anuu qannasi mee buleetti maanni du'uu No, wallaahi nama du'e jaallatti Oromoon by the way si galee. Kanaafuu ati amma istaayiliin kan kee rabbi nama hunda haa qajeelchu. Si galee uffanneef hajjabanneef nuti nama gaarii miti beekadhu kan si galuu qabu. አዑዝ ቢላሂ ሚነ ሸይጣን ወረር ነው የምትመስለው። አሁን ደግሞ እንደ ወረርም ይሆናል እንደ የሰው ልጅ ሱብሃንአላህ። Ani haasama baay'een jaalladhu wallaahi laazim. Muul haasama baay'een na dabbara beekta sister, so see you tomorrow. And take. Filitarii keeqa So I love you, bye. Abbaa kudha Oromoo ishii baay baay. Guys, namni 630 meeqa maandirii as jala jirtan hundi keessan nagaan naaf bulaa. Borii immoo darbu. Saaraa.